Obboleessi gumiitis mana hidhaatii ba'ee gumiinis akkas jedhee baga nagaan mana keetti galtee obboleessa koo jechuun deebise. Inni immoo giraa gabbaa'ame yerootii akkana naan jettu akka waan torban tokko hidhame osoo hin taane akka waan waggaa tokkootti hidhametti giraa na gabba'ee bara. Obboleessis akkas jedheen ati torbee tokko jetta anatti garuu waggaa tokko natti ta'e hidhamuun kee garuu maaliif nama reebdee? Maal goona ree yeroo dubartiin gudeeddamtu akkamitti dhaabbannee ilaalla? Seenaadhaa bara isheedha bara nama biraa miti bara jechuun deebise. Garuu isheetti eenyutu itti ergee? Eenyutu akka ishee gudeedan itti ergee jechuun gaafatte. Innis ani maalan beeka nuti wanta beeknu tokko hin qabnu karaa irratti argine malee jechuun deebisee. Akkasuma Saamsoon wajjiniin hidhaman waan ta'eef Saamsoon wajjiniin kan nama dabadaban egaa jiituunis akkas jetteen ba'uun kee garuu nama gammachiise nama dabadabdee hidhamuun kee baay'ee tokkoon aaree ture maaliif aartaree yeroo dubartiin gudeeddamtu dubartii taatee akkamitti ilaalta kuni nama hin aarsu bara akkamittan dubartii ilaala yeroo isheen gudeeddamu jettu afaan ishee qabanii lama ta'anii itti taphachuuf turanii bara tokko afaan ishee qabee tokkommoo lafaan dha'ee osuma irra ba'aa jirru irra keenyee bara akkamitti ilaallaree akkamitti callisnee bira dabarra kana. Illee na beektaa ani ofirraa hin dhoowwa Saamsooniifan yaadda'ee ture kaa jedha sobeetu of tuula. Obboleessis akkas jedhe namisim jedhi Saamsoon wayya bara Saamsoon ikkoo nama barsiisaa areebeedha. Ani gaafa inni barsiisaa reebuun isaa babdii kutadhe ati immoo sobdee of jajjaa iyyuu akkatti barsiisaa biqilaa dhiisin na dhibee bara ani immoo isa ji'a ja'aasan waggaa 3 jijjiirata jedhee sodaachaan ture bara inni hireenis waa'ee Dooktor Eebbaa kana baay'ee ishee dhibbisa baay'ee gaddite duraan garuu Dooktor Eebbaan akkas hin godhu Dooktor Eebbaa miti kan urjii ajjeese inni kana godhuu hin danda'u inni nama kana godhuu miti jettee mormitiif ture amma garuu dhugaasaa barraan baay'ee gaddite ani maalan godha giraa bitaa natti galee jira jetteen giiftinis akkas jetteen maalan godha osoo obboleettii xiyya taate ciistee naaf hin bultu turte ani garuu waanan godhu wallaale humna kiyyaa ol natti ta'e jetteen hireeris dhuguma waan gochuu qaban yeroo gochuu dadhaban baay'ee namatti dhaga'ama humaa miti ayzuush jetteen sossobdee osoo ija qabduu akka nama hin arginetti osoo miila qabduu akka nama deebee bira hin geenyetti namatti dhaga'ama. Atiinis akkas jetteen hireedhaan wanta gochuu dandeessu tokko akka ati gochuu dandeessu nan beeka garuu Dooktor Eebbaa jechuun nama fageessee shira gadi xaxu waan ta'eef homaa gochuu hin dandeessu. Hireenis isa akkas jedhu yaadatte tanaan dura jiituun waa'ee Dooktor Eebbaa itti himte isatu urjii ajjeesee isa inni nama hamaadhaa jechuun itti himte urjii hireenis amanuu dadhabdee lakkii inni kana hin godhu Dooktor Eebbaan kana hin godhu jettee mormaafii turte. Inni namiidha jedhee yaadurra sangaa hin dhala naan jennaan isa amanuu naaf wayyaa jettee isa amanuu diddee. Ani garuu amma dhumaattan ija koo jabaadhetan isaaf falmaa ture. Innis yeroo jaalallee isaa wajjiniin bilbila haasa'u hiriyaan isaa walitti sabamanii taa'anii turan. Isaanis akkas jedhanii gammeetti kolfan. Gammeen achirraa siqee bilbila haasaa itti kolfan walitti haasa'an. Maallatti kolfituu sareewwan nana jallisanii jedhan isaan garuu itti qoosanii kolfan. Dhumarratti gammeenis bilbila san haasa'uu dhiisee gatee dhufee maallatti kolfitan maalinni wanti natti kolfitan jedhee aariidhaan itti dubbate. Isaan itti qoosaniituma kolfan ammas. Ni bilbila haasa'uu hin danda'u maaliif na jeeqxan isin dhukkubamu lakkii nun dhukkubu jedhaniin. Gammeenis hiree wajjiniin haasa'aa turani. Hiree wajjiniin akkuma wal lolanii turanitti garuu akka hiriyaatti wal haasofsiisanii
yeroo rakkinaa, yeroo gammachuu wal bukkee jirra, wal bira jirra jedhanii waliin turanii ture. Yeroo darbe gizee yaadattan hireenis akka hiriyaatti gizee jettee goddanyoota ishee waliin hiriyoota isheetti himattu. Isaan garuu itti qoosan akka hiriyaatti akkamitti jaalallee dura wajjin turan akka hiriyaatti wallaaluu danda'a jedhan. Gammeenis akkasuma yeroo inni hiriyoottan isaatti himu araaramtanii hiree wajjiniin jedhanii yeroo itti himan lakkii akka hiriyaatti wajjiniin deemna malee hin araaramne jedhaniin. Isaanis har'a isaan yaadatanii itti kolfani. Eenyu wajjin haasaa jirta? Hiree wajjiniin jedhanii akka araaramtanii lakkii hin araaramne lakkii jedhee afaan lama dubbate. Isaanis hin araaramne akka hiriyaatti jedhuuni itti qoosan. Gammeenis aare. Gammee ati dorgommii dadammaqiisaa san akka mo'attuuf dirraa xaxaa jirti. Gamme hiree biratti immoo akka mo'amtu hin barbaaddu. Kanumaaf miti osoo akka kanatti barnoota kee qo'attee jiraatte ona hundumaa mootee jirta. Hireedhaan akkas jedheen hiree dorgommii kana eenyu akka mo'atu barbaadda? Eenyu akka mo'atu odoo eenyu akka mo'ate dassi jedha jennaan. Ana namni tokko osoo of hin jedhiin nama biraa jedhamu jette. Osoo si ta'uus baate eenyu akka ta'e ni beekta jedheen. Yoo ati mo'achuu baatte siin dhalammoo anaaf gammee keessayi. Eeyyeni isaan sin keessaa sin lamaani. Yoo ati sirriitti dhiyeessite situ mo'ata. Yoo gammeen sirriitti dhiyeesse gammeetu mo'ata jechuudha. Fi ajaa'ibaati. Egaa ati yoo mo'achuu baatte anaaf gammee keessaa nama tokkotu mo'ata jechuudha. Anaaf gammeen ikkoo lola akkanaa hin qabnu. Walis hin lolle. Abbaa koos hin ajjeesne. Omaa isan goone. Omaa nan goone. Akka inni na jibbutti ani isa hin jibbu. Garuummoo nu gidduu keenya situ jira. Kanaafuu nu sadan keessaa ani yoo mo'achuu baadheyyuu gammeen akka mo'atu hin barbaadu. Innis kan kolfitee isaan mo'atamuurra anaan mo'atamuu filatte jechuudha. Siinimmaa erga mo'amee ture jira. Gammee Saamsoon obboleessa Gumii akkas jedhan 4 ta'anii ani dorgommii nan mo'adha jedhee dadhabetu na gaddisiisa. Homaa miti qaadhiisi hin gaddinii. Barsiisaan siin qosa keetii miti. Qosa abbaa feenuu inni hin kolfu. Egaa dirqama barsiisaa Biqilaa kofalchiisaniitti dorgommii kana mo'atan jechuudha. Isaan barsiisaan Biqilaa kan kolfu dhiisatoo xiqqoomallee ilkaan isaanii mul'isuu dide. Maal namni akkanaa daayirektarri garaa jabaatu. Garuu qosni isaanii anaan natti tolee jira. Baay'ee na kolfisiisee jira. Isaanis akkas waliin jechuu eeggalani. Mee ati barsiisaa Biqilaa ta'itoo akka barsiisaa Biqilaatti si kolfisiisuu hoo baate qosni kiyya kun jedhe. Saamsoon immoo ka'ee qoosutti ka'e. Inni barsiisaa Biqilaa ta'ee tanan osoo fuula koo osoo ilkaan koo hin ibsinin qoosa kana miina kofalchiisamoo nan kofalchiisu jechuun. Inni garuu akka barsiisaa Biqilaatiif akka hoyyuu ta'uu hin dandeenye. Qosnichi isa kolfisiisnan kitkit jedhee kolfe. Ati amma akka barsiisaa Biqilaa taate jechuudha jedhanii isatti kolfani. Osoo barsiisaa Biqilaa ta'e amma inni qoosa kanaan kolfaa gamme akka barsiisaa Biqilaatti ifattanii maaltu sin kolfisiise? Kuni amma qoosaa? Kuni amma nama kofalchiisa? Ati immoo maal afaan kee bantaa jettee illoltuunii turte jedhee itti qoose. Barsiisaa Biqilaa dhiisatoo anaanoo qoosichi baay'ee natti tolee jira. Egaa barsiisaa Biqilaan nama akkamiiti yaa jarana? Hundi keenya silaa argaatuma jira. Diraamaa kana hordofaatuma jirra. Akkamitti qoosni akkanaa nama hin kolfisiisne? Ani qoosni isaanii garuu akka kiyyaatti baay'ee tokko natti tole. Baay'ee tokko nama kolfisiisa jechuudha. Barsiisaan akkanaa wayin daayirektarra akkanaatis jira jechuudha. Akkasitti fuulli isaa nama sodaachisu. Keessi gumiitis akkas jedhee gumiidhaan. Ati garuu hirriba keessa akka haasaa bultee quba qabda. Callisii maalan haasaa? Mee dhugaa jedhi garuu haasa'ee
halkan guutuu haasaa bultee waan akka haasoftu hin beeku ani. As garagartaa wanta haasoftu hin beeku. Egaa kaa waama dorgommiisan haasofta natti fakkaata. Amma qosta jechuudha. Egaa guyyaa kiyya na jalaa balleessin nagaanan oola. Waanillee olmaadha. Garuu halkanoo nagaan bultaa. Gammeen immoo si injifatee halkan hirriba keessaa wareeraa bultaa jechuun itti qoosee aarsaa jira. Dorgommichis kaa har'a ga'e. Eenyu akka mo'ate hin beekamu. Isaan keessaa nama sadii Hiree, Gammee, Gumiidha. Kana sadeen keessaa nama tokkodha. Eenyutu injifate jettanii yaaddu isin walumaan ilaalla kaa. Goddanyoonni hiriyoonni isaanii akkas jedhanii haasa'u. Wal dorgommii kana nama sadeen kana keessaa eenyutu mo'ate gaariidha. Yoo Gumiin mo'atee Gammee irratti of tuula. Yoo Gammee mo'atee Gumii irratti of tuula. Kanaafuu eenyu kan mo'atu wayya? Osoo Hiree mo'attee wayya. Isaan lamaan tokko keessaa tokko xoorannatti ka'a waan ta'eef kamtu mo'ata sitti fakkaata jedhanii haasa'u kaa. Dhiisibboo Gammeen of tuulummaa hin qabu. Dhiirri haadha manaa isaatii fi biyya ofirratti qoosaan beeku san kan jedhamu san dhageessee hin beektuu? Osoo eenyu mo'atee dassi jedharee gammaddaree osoo Gammeen mo'atee gaarii dhabboo. Garuu akkamitti kan jechoota kana eessaa fidee Gammeenii? Eessaa barateetii jedhanii shakkanii. Dhiirri haadha manaa isaatii fi biyya isaarratti qoosa hin beeku jette miti re'aatiyyuu akkasumadha dubbiin. Gumiinis gaa Gammeedhaan akkas jedheen dhamaatii keessan hundaa Hiree fuulduratti na mo'attee yeroo nama fuulduratti of jechuu natti mul'ate kaa jedheen. Gammeenis akkas jedhee deebise muuxannoo fi injifannoo kan qabu si akka ta'e beektaa? Innis kaa Gumii dhiifama gaafate sababni isaas wal dorgommii puulii wal mo'anii tura. Wal dorgommii puulii sanii kaa kan namoote wal dorgommii puulii sanii soo ta'e dhiifama si gaafadha jedhee tanan dagadhee Hiree fuulduratti si mo'uu kootiif kanaafuu kanaaf har'a dhiifama. Inni yeroo lama dogongoru Gammee kuni dhagaa walitti rukutanii boolla seessisuu osoo hin taane dandeettii sammuu gaafata. Ati immoo kanarratti akka waan addaa hin taane nan beeka. Kanaafiyyuu wanti addaa hin jiru ati sanuma waan ta'eef kuni dandeettii sammuu gaafata. Wanti nama gaddisiisu yeroo sadaffaaf mo'atamuu keeti. Mo'amuu kee ati buna isa goote buna lammaffaa sadaffaa barakaa kan jedhamu san isa goote bar mo'amuu kee. Kanaafuu puuliidhaanis mo'amte kanaanis mo'amte. Gammeen anatu mo'ate jedha. Gumiin immoo ati hin mootuu anatu mo'aa jedha. Egaa mo'atamaaf carraa gaarii hin jedhamu malee carraa gaarii siif hawwa. Kanaafuu anatu mo'ata ati hin mo'atu jedha kaa Gumiinis. Gammeenii fi Gumiin egaa jaalallee hireeti jechuudha. Jaalallee hireeti yeroo isiniin jedhu Gammeenii jaalallee hiree kan duraanii ture. Gumiin immoo akkasuma osoo Gammeedha walitti hin dhufin baay'ee jaalata ture. Inni kaa jaalala isaa hireedhaaf hin ibsine osuma jaalatu isheen Gammee jaalatte. Osoo Gumiin jaalala isaa hireetti hin ibsatin hireen immoo wanta beektu hin qabdu Gammeedha walitti dhufte jechuudha. Ergasii Gammeedhaan osuma waliin jiraatanuu Gammeedhaan wal lolan. Hiree fi Gammee wal lolaan Gumiin jaalate. Isheenis aarii Gammeessan Gumii jaalatte akka Gammee aarsuu jette. Amma kaa garuu hireen kan jaalattu Gammee irra jaalatte. Gammeenis akkasuma hin jaalata. Egaa jarri wal lachuu wal aarsuuf jedhanii Gammeenis hireenis nama biraa jaalate. Akkasuma Gammeenis dubartiin biraa jaalate. Hireenis immoo Gumii jaalatte. Egaa maal jedhama sitti? Nama lama gidduu isaanii kan jiru hireedha jechuudha. Hiree irratti wal lolaa jiran. Walii hin jaalatanii, walitti dhufeenya hin qabanii. Wajjin baratu sababuma hireetiin wal lola Gammee fi Gumiin. Amma kaasirratti hireen Gammeetti deebitee Gammeedhaan araaramte moo akkasumas immoo akkuma Gumii jaalattee Gumiitti hafti jettu moo mee isin yaada keessan maal jettu? Waa'ee Dooktor Eebbaa moo Dooktor Eebbanuu
akkam ta'a? Hurjii ajjeesee inni hin ajjeesne jedhee gaada. Akkamitti irratti beekama? Irratti beekamuu danda'a. Namtichi kunoo mana hidhaa galuu qaba. Nama ajjeesee akkamitti osoo hin hidhamin osoo gumaa hin baasin ta'a? Moo akkam? Namni tokko nu fakkaatee duuba keenyatti waa baay'ee hojjeta. Dudduuba keenyatti boolla nuuqata. Kanaafuu nama kana akkamitti baruu qabna? Akkamitti beekuu qabna? Nama nu fakkaate san hiriyaa fakkaatee nama hedduutu nutti siqa kan nu miidhu jechuudha. Egaa isinuu yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Diraamaa Irree Jaalalaa har'aaf kanuma irratti xumura. Kutaa itti hanga walitti deebinutti nagaa naa tura. Laayik sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumas ni jajjabeessaa. Warri maatii hin taane maatii ta'a. Akkasuma warri maatii taatan immoo jabaadhuu kanuma caalaatti fufii. Warra naan jettanii na jajjabeessitan baay'ee tokkoon isin galateeffadha. Galatoomaa isin jedha. Kutaa itti keessatti immoo maal akka ta'u diraamaan kun maal nuuf fidee akka dhufu immoo wajjumaan daawwannaa. Akkasitti nagaan naa tura. Baay'ee baay'ee.